Kabajamtoota maatii Waaqayyoo biyya keessaaf biyya alaallee biyya hambaa biyya adda addaa kan jirtan nagaan Waaqayyo Waaqa jiraataa isiniif haa ta'u. Ani maqaan koo Xaafaa Dibaabaan jedhama. Tajaajilli koo soortummaadha mana Waaqayyoo keessatti sooruudha. Guyyaa har'aatti dubbii sagalee Waaqayyoo keessaatii ergaa gabaabaa kan waliin hirmaannu qabadhee dhiyaadheen jira. Innis immoo wangeela Maatiyos boqonnaa 22 lakkoofsa 26 kaasee akkana jedha. Inni lammaffaa inni sadaffaanis amma saba torbaffaatti ishee fuudhanii dhala otoo hin godhatin irraa du'an. Hunduma isaanii booddee immoo dubartiin in duute. Egaa hundumti isaanii ishee fuudhanii turan yoo du'aa ka'utti isaan torbanuu keessaa isa kamiif haadha manaa taatiree jedhanii isa gaafatan. Dubbii kana keessatti dubbii sagalee Waaqayyootti wanti hubannu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garee warra amantaa saduqoota jedhamaniin barsiisaa yeroo turetti isaanitti dubbachaa yeroo turetti isaan waan sadiin amananii isaanis maallaa ka'umsan amananii du'aa ka'uun amananii waa'ee hafuura qulqulluu hin amananii waa'ee ergamootaa hin amananii. Gooftaan keenya immoo yeroo sanatti akka ijoo godhee kan inni barsiisaa ture waa'ee du'aa ka'uuti. Isaan du'aa ka'uutti waan hin amanneef maal jedhanii namni du'aa ka'aa erga ta'ee jedhanii yaa barsiisaa naannoo keenya obbolaawwan torba jiru. Isaan torban kunis immoo inni hangaftii haadha manaa fuudhee haati manaasaa kan immoo otoo irraan godhatiin hin duute. Inni lammaffaas akkasuma otoo dhalan godhatiin dhaalee hin du'e. Inni sadaffaanis amma warra torbaffaatti akkasuma erga ta'anii dhumarratti dubartiin kunis hin duute. Atoo du'aa ka'u jetta gaafa du'aa ka'umsaa eenyuuf haadha manaa taati jedhanii yeroo isa gaafatan lakkoofsa 29 irratti Yesuus garuu deebisee caaffata qulqullaa'aa humna Waaqayyoos waan hin beekiniif irraa kaattan. Akkas jedhee isaaniif deebise. Firoottan koo har'a jireenya keenya keessatti akka dhuunfaatti yookaan immoo akka hawaasaatti akka hawaasa waldaatti illee yoo laalle dadhabbiin namootaa maali? Irraa kaachuun namootaa maali? Dogoggorri namootaa maal jennee yeroo laallu waan lama madaalawaa gochuu dadhabuurraan kan ka'e. Innis sagalee Waaqayyoo fi humna Waaqayyoo wal cina qabanii madaalawaa taasisanii tajaajiluu dadhabuun hubachuu dadhabuun dogoggoroota guguddaadhaaf namoota baay'ee baroota baay'ee keessatti saaxilee jira. Kanaatiif har'a Waaqayyo bara keenya keessatti maal nurraa barbaada? Barumsa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos barsiisarraa kaanii yeroo laallu maal nurraa barbaada? Takka sagalee Waaqayyoo beekna jennee yeroo deemnu cinatti immoo wanta qabachuu qabnu humna sagalee Waaqayyoo qabachuu dadhabna. Inni kun maal fidaa jira jennee hubannu baalaansii ta'uu dhiisuu yookaan immoo madaalawaa ta'uu dhiisuu sagalichaaf humnichi wal cina deemuu dadhabuun dogoggoroota bara darbe keessatti bara abbootii waldaa seenaa jalqabamte jaarraa sadaffaaf arfaffaa bara Aariyoos fa'aa itti komataman. Maaliif komataman yeroo jennee ilaalle sagalee Waaqayyoo humna Waaqayyoo wal cina hubachuu dadhabuu isaaniirraan kan ka'e waan guddaa dogoggora guddaa keessa galaniiru. Har'as Waaqayyo maal barbaada? Dogoggora akkasii akka deddeebi'ee hojjetamu hin barbaadu. Akka irraa kaannu hin barbaadu. Jireenya madaalawaa tajaajila madaalawaa hafuuraaf sagalee Waaqayyoo wal cina yeroo deemutti dogoggora guddaarraa nu baraara. Keessumaayyuu jaarraa 21ffaa keessa jirra. Jaarraa 21ffaa kana keessatti irra caala addunyaa ammayyoomte dhaloota ammayyoome kana sagalee Waaqayyootiin sirriitti bira geenyee tajaajiluudhaaf maaltu barbaachisa? Madaalawaa kan ta'e tajaajila waa'ee sagalee Waaqayyoo fi waa'ee humna Waaqayyoo wal cina deemnee yoo ittiin tajaajille dhaloota kana Kiristoosiif booji'uu dandeenya. Kanaan alatti dhaloota kana mo'uudhaaf amma humni namaa hin danda'u. Humni teknooloojii hin danda'u. Humni dandeettii kamiyyuu hin danda'u. Kan dhaloota kana booji'uu danda'u. Kan dhaloota kana boojisiisee Kiristoosiif jiraachisuu danda'u dhugaa sagalee Waaqayyoo fi humna sagalee Waaqayyooti. Kanaatiif bara keenya keessatti kana haa yaadnu. Yaaduu qofa miti itti jiraannu. Sagalee Waaqayyoo waan guddaa kaa'eera. Humna guddaa kaa'eera. Hafuurri isaa humna keenya ittiin tajaajiluudhaaf
itti waaqeffachuudhaaf. Sagalichi immoo kallattii nu argisiisa. Dubbii afaan Waaqayyoo keessaa bahe. Dubbii isaan dubbatame yerootti hojjennee yerootti dubbannee dhaloota bira geenyu humnichi afaansaa keessaa bahe nu keessa darbee humna hafuura qulqulluutiin dhaloota illee Kiristoosiif boojisuu waan danda'uuf har'a wanti gochuu qabnu waaqeffachuuf yoo ta'e tajaajiluuf yoo ta'e jiraachuuf amantiidha moo kiristaanummaa Waaqayyoon fakkaatanii jiraachuudhaaf illee wanti nurraa eegamu sagalee Waaqayyoof humna isaa madaalawaa taasisuudha. Kanaatiif har'a jireenya keenya keessatti hunduma keenyaaf kun nu barbaachisa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa amma siniifan kadhadha bakka jirtan hundumaatti namoonni YouTube kana yookaan immoo channel kana argaa jirtanii Scripture and the Spirit kan jedhamuun gara fuulduraatti illee kan isin bira gahu mee hin kadhanna akkas hundumti keenya bakka jirutti hin kadhanna. Yaa Waaqayyo amanamaa abbaa keenya galanniif ulfinni siif haa ta'u. Dubbiin sagalee kee nama jijjiira dhaloota jijjiira. Hafuurri kee jireenya namaa jijjiira. Kallattii namaa jijjiira. Deemsa namaa jijjiira. Ejjennoo fi dhaabbii namaa jijjiira. Baraaf jireenya namaa jijjiira. Hawaasa jijjiira. Biyya jijjiira. Kanaatiif yaa Waaqayyo akka dubbii sagalee kee amma dhageenyetti dubbii kee fi hafuura kee humna kee fi sagalee kee madaalawaa goonee wal cina ittiin jiraannee ittiin waaqeffannee ittiin tajaajillee dhaloota kanas immoo kallattii ittiin agarsiisu akka dandeenyuuf bakka jirru hundumaatti yaa Waaqayyo dhaloota kana akka gargaartu saba si dhaggeeffachaa jiru kana biyya hambaa biyya fagoo biyya dhiyoo warra jiran hundumaa akka gargaartuuf maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ani nan si kadhadha. Sagalee kee malee falaasamni mataa keenyaa kan ofii keenyaa isaan nu gahuu hin danda'u. Sagaleen kee garuu dhaloota kanaaf wabii guddaadha. Dhaloota kanaaf humna guddaadha. Humni sagalee kee humni hafuura dhaloota kana jijjiiruudhaaf gahaadha qofaasa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin saba kana wajjiniin sagaleen kee ija haa godhatu. Saba kana irratti humni kee firii haa agarsiisu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dandeettiin dhaloota kanaa sagalee keetiin haa ta'u. Deemsi dhaloota kanaa humna hafuura keetiin haa ta'u. Yaa Waaqayyo akkuma warri saduuqotaa wallaaluu isaan irraa kan ka'e waa'ee ka'umsaa dogoggoranii eenyuuf haadha manaa taateedhanii dubartittii sanaaf gaaffii dhiyeessanii yaa Waaqayyo dogoggora akka irra hin deebine sagalee keef hafuura kee humna kee madaalawaa taasisnee dhaggeeffachuuf dhagahuu itti jiraachuuf ittiin tajaajiluu akka dandeenyu ati nu gargaari maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ameen. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo egaa biyya hambaas kan jirtan biyya keessas kan jirtanii egaa chaanalii YouTube Scripture and the Spirit jedhamee moggaafameen kan sin tajaajiluudhaaf maqaa Waaqayyootiin dhiyaadhee akkuma sila maqaa koo sin beeksisan sortuu Xaafaa Dibaabaati. As keessatti egaa ilaaluudhaan sagalee Waaqayyoo waliin barachuudhaaf egaa yeroo keessan waliin akka nu waliin dabarsitan nan amanaa nan abdadhasi. Kanaaf sagalee kana keessatti ilaaltanii dhaloota biras akka gahuuf subscribe gochuudhaan share gochuudhaan like gochuudhaan akka dhaloota bira ergaan kun gahu kana isiniin jechuun barbaada. Darbiis immoo gara fuulduraatti barbaachisoota illee qooqota adda addaatiin illee amma Waaqayyo gargaaree itti fufuudhaaf waliin deemuudhaaf injirra. Egaa amma Waaqayyo nu gargaaretti dubbii Waaqayyo waliin share goona. Kanaatiif dhalootattis beeksisaa namootatti himaa waliin gahaa waliin dubbii Waaqayyo kana hirmaannaa mootummaa Waaqayyo waliin labsinaa waliin tajaajillaa bakka jirtan hundumaatti ayyaanni Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Gara fuulduraatti lallaba barumsa gorsaa fi kadhannaa akkasumallee kallattii barbaachisaa ta'een yoo barbaachisaa ta'e namoota amantii fakkeenya gaarii ta'uu danda'an illee waliin haasa'uudhaan akka jajjabina nuuf ta'uuf dubbii sagalee irratti ejjennoo akkamii akka qaban humna hafuura qulqulluutti ejjennoo fi deemsa akkamii akka qaban illee gaggaafannee waliin taanee waliin haasaa jirullee wal biraan geenyee dhaloota kana amma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufutti waliin wal ijaaruu barbaanna. Kanaatiif Waaqayyo isin haa eebbisu. Sinan jaaladhaa. Nagaan naa turaa.